بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درغمين درغمي هبورات ينبر هبوغا غيا لمدرا نغرتنغا خرجو ديمته سوشيال ميديا كان شاقا غون خان كومنتي دي بيسه دو كومنتي جلان نمو يالي غودي يالي غودي خرابيس باي خركتس ويدا بما اسما خيست فلالتن تدرا مال جنة غافين تنيا هبون dubartii takka ta abbaa manaa qabdu jenne akkas jenneemi ka abbaan mana siidhaa biyya jiru ka hin hiikin heerumuu akka shari'aa islaamaatitti nama biraa heerumuu ta dandeessuu jennee mire walaa tumsikuu bi'isamil kawaafir. Intalti takka yooni fi islaamoyte amantii islaamaa qabatte abbaan mana siidhaa islaamaa hodhabe taanaan oduma biyya jiru nikaa hiikiisin je'aniin nikaan isaanii hee addaan bahe akkas jechuudha. Nikaan isaanii bahe kanuma inni fayyaa qabu kanuma inni biyya jiru ka hin hiikin heerumuu dandeessi iddaa siidhaa fixattee hoggaan fi gadaamee isaan siidhaa qulqullaa'e nama biraa heerumuu dandeessi maal jettaniin deebii ta islaamoytee odoon fi abbaan manaa islaamummaa san hin qabatin yoon fi inni islaamaa'uu dhabe jechuudha. Takka tun. Tan lammaffaadhaa maal jenne waan hojiidhaaf humajinaa shir jennuun sa'aadha kaa sa'aan hojiin siidhaa shiruman jettu kana warri daakuu jees harkate maal jennaan maaliif takka qofarra oolla wanni shirri fir jedhu kana jechuu kun waan barreessuu malee hin dubbifne ka inni maali qalamuma sani kaa takkaa qalamaa dubbisu dhageessanii qalamni waan feeteen atitti dhuftu numa barreessa. Laakiin ammoo ifiif hin dubbisu jechuudha. Kun waan miila tokko qabu ta'e ija sadii qabu qabdu maali? Haye ifaa taraafikaa yeroo ishaaraadhaa diimaa hee magariisa duboo kaan horee miila tokko qaba hee ija sadii qaba. Kan yannuun isa jechuudha. Wanni dhawaan malee hin deemne hoo masbaara kaa masbaara yeroodhaa. Muka dhooytu ulee maali madooshaadhaan dhooytu malee cafeeytu malee hin deemu jechuudha. Wanni ilkee qabu tan hin ciniinne maali jennee dubbanne yaadattu san maali filaa dhaqa filaa ilkeesaa asnaan jedhama bar ilkeedha. Sin ciniinu immoo akkasii wajjiniin ni filattaan malee. Waan ammas arraba hin qabne ta dubbattu maali? Maali san? Miidiyaan kun arraba qabame. Mee arrabni isaa isa banaan agarsiisame. Raadiyoo, TV, afaan ni dubbata arraba hin qabu isaa jechuudha. Wanni qaruuraa keessa yookiin daawwitii keessa hollooqu ta'ala baatu kan hin cabsine maali? Ifa ka'a. Ifni yoonii fi qabsiifte ilaa alatti achi biyya ifaame ni cabsaalee daawwiti hin cabsu wanni biraa immoo cabsitu malee isa keessaan ala ba'uu hin dandeessu. Ta xumuraa waan yeroo hunda suma bira jirtu ta'in agarre maal jennaan hawaadha ka'a. Hawaa qilleensa hawaaleen hawaa kana kasi bira jiru kana oksijiina hawaa si bira jiru kana laaltu laaltuun agartu laakiin silaa inni jiraachuu baate immoo hee hafuurri si cil calteeti duuta hin jiraattu waan si bira jiru ta'in agarree ta'ennu tana. Inshaallah hibboon maali ni beektaniimi waan sammuu namaa qaru. Inshaallah hibboo biraatiin amma walitti deebinuu. Salaamu alaikum warahmatullah.